Hakiimiidha, doktora maali ati? Si'uyyuu doktor si barbaachisa. Hawwii, dhugaa rabbii, hundi shifeerri haraami, ati haraami, abbaan manaa keetis haraami. Hundi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu. Wantoota kabajamtoota kiyya, baga nagaa jiraattan. Tanaan dura viidiyoos hojjedheen beeku. As bahee viidiyoon dubbadheen beeku jechuudha. YouTube kiyya irratti. Har'a garuu hedduun dhiifama naa godhaa, miira keessan jira, hedduun hedduu aaree jira. Wayiin dubbachuuf dhufe, waan aaree of biratti dhiisuun qabu wayii dubbachuuf dhufeerra. Dhiifama narraa ta'an isiniin jedha. Sunis eenyu naan jechuun maltanii. Hawwi, intala ani doktora ofiin jettu jechuudha. Wallaahi al'aziim. Hedduun itti dallanee jira. Ani namni na sobuu naa wayya. Na sobuu mannaa dhugaa natti himuu naa wayya, dhugaa rabbii. Ani riyaala 700 fixeetiniin dawaa irraa bitee, qibaata irraa bitee, hundi isaatu kijiba. Tayyib. Qibaatinis rakkoo hin qabu. Garuu dawaa si fayyisa naan jettee irraa bitee nan fayyisnee, isumaa'uu akka itti fudhadhu osoo natti hin himin telefoona cufatte. Birriin harka ga'ee jennaan booda jechuun sawwaahin itti dawwalee giddiidhaan ani gibbii san gala naan jedhee akkatti itti fayyadamu na hime. Haa ta'u, ishee ji'a fixee dawaa san osoon fixeen ittiin dubbadhu jedhee ka'ee, gizeen dawaan fixu, wallaahi laziim jechuudha. Dawaan nan fayyisne. Kan nama fayyisu rabbumaa, nama hundan fayyisuu minaamina jette. Haa ta'u, ishee. Xayi, furmaanni maal jennaan nin gaafadhe, gizee isiin live bantu gaafadhe, tole bakka siif qayyaraa naan jette. Okay jedheen gadi bu'e. Gizeen online irra baatan afaan damma dibattan. Maaliif hawaasa keessan hin dhiphan? Maalumaaf birrima namaa nyaachuuf fi arraba raastan? Isin warra nama fuuldura baatan. Namni doktora isin jedhe nama meeqa sobda? Wallaahi al'aziim. Ani gisee comment namaa argu edaa kan akka kootii isiniin jira jedhu, comment amma baasuu hin danda'u malee kana fudhatuu dide. Wallaahi silaa akkattiin isinitti argisiisa jechuudha. Immoo yookaan immoo asirrattiin fida gisee biraa marsaa lammataa jechuudha. Achi dawaa kennitee jennaan waan barbaadde kalaas namarraan kaastuun sobdi si jijjiiranaan jettee mana sii dhufee gastii ergadhe jechuudha gisee siin live bantu. Xayyib, siif jijjiira ishii naan jette, ayizosh naan jette, mushaawara kee kafali naan jette, kalaas dabale. Way sin fayyine, way birriin kiyya naan hafne, way dawaa naan qayyarre. Achi telefoon namarraan kaasan. Isumaa immoo birrii guddaan gurguratan dawaa. Hawaasa kee tajaajiluuf immoo ati business hawaasa irra dalaguuf, miskiinan ijoollee shaqaalaa mana madaamii jirtu business irratti dalagde immoo hawaasa kee tajaajilta. Dhugaa rabbii, faayidaa keessan qofa laaltan. Dawaayyuu achi kennitanii akka itti fudhatanuu namatti hin himtan. Taani shee ani hawwiin doktora kan isin jettan, isinummaa warri doktora jettan, maalash an dawaan isiis naan fayyisne, naa qayyaruus na didde, telefoonas kaasuu didde, sawaaqnis illee hunduma didanii, dadhabeetumaan ciqiciqi dadhabeetumaan itti dhiise jechuudha. Innaa hedduu itti dalanii jira. An nama na kijibutti wallahi ni aara. Nama faayidaa ofii bichatti ilaalu, nama hawaasa tajaajilu taatanii, osoo isin hawaasa keessan seeraan tajaajiltanii hawaasnis isin jaalata. Idaa gizee duubaa irratti miidhaan sirra geessan haraamummaa kee kanaafi, dhugaa rabbii, haraamummaa kee kanaaf edaa. An qabatamaan arge merre fixe. An as fidee isinitti argisiisuu barbaade. Aareen si baalaggate malee meeshaa keessaa fixe. Meeshaan lamaniin jira. Isa qibaatii rakkoon qabu, qibaatiin. Sun rakkoon qabu, garuu hundi isaatu kijiba. Hawwi, ani dawaa isirraa bitee itti fayyadamee arge, anaaf kijiba, itti fayyadamee arge akka isin jedhanitti. Kijiba doktorummaa isin jettan sana hin argine, bas maallaquma ijoollee shaqaala mana madaabii jirtu maallaqa irraa fixoo taate malee doktorummaa isin argine ragaan boof gama kiyyaan. Fayyadamee argees si jijjiiras jette, ani yoo namni irratti fayyee hin beeku. Isumaa immoo maallaqa guddaan namatti gurgura. Ana osoo sedeliyaa dhaqee waan isin na gurgurtu sana osoo sedeliyaa bitadhe bar khalaas. Lagizee nama fayyadamuu eega taate, waan isin nama gurgurattu waan lagizee, fakkeenyaaf ati kiniinii mataa yoo si dhukkube kiniinii liqimsita miti. Masalaan dawaan isin nama gurgurattu kan fayyisu osoo hin ta'in kan yeroo san bichaatti fayyadamtu bas. Masalaan khalaas, akkas taanaan immoo sedeliyaa dhaqee kiniin liqimsee assalaama hangan deemee mana yaalaa yaalamu jechuudha. Akkas jechuudha bara. Lagizee jechuudha bara. Innaa isumaa immoo. Maallaqa guddaa biizinasa hawaasa irratti dalaydan malee hawaasa keessan tajaajiluuf miti. Dhugaa rabbi hawwi an nama miidiyaa kanarratti takka aareen beeku. Gini abbaa manaa isii fuudhe kanaaf hawwi an nama miidiyaa kana itti aareen beeku. Tokko tokko isaaniitti itti aaru nama miidiyaa. Dhugaa nan hordofas miidiyaas nan laala garuu ani hawwiidhuma jedhan san argaadhuma isiin barbaadu si jammar. Doktora ta'uu dhisiitii jechuudha. Maal doktora isiin atu maal doktoraati si'uyyuu doktora si barbaachisa ishee si jammar jechuudha. Ammallee ati nagaan argattu hawaasa keenya tajaajila jennaan seeraan tajaajila. Wallaahi alazim dhugumaan siin jedha. Qalbii irraa siin jedha. Yoo hin tajaajila jette hawaasa kee amanamummaadhaan tajaajila mosh waduu mosh akkuma bakka harkatti galfattee naan telefoona kaasuu dhiisuu akka itti fudhadhaa jechuun namatti nimtu bara kadhadhee du'ee badee isheen natti nimne nama biraa itti erge sawwaaka imaaraa sanirra garu isa naa fide itti erge kadhaa meeqa isiin natti nimne sumaayyuu achumaan telefoona cufannaan kalaas itti dawwaltaa rikoorditti itti ergitaa namni si jala dubbatu hin jiru. Jiba keessan isin namni ani garuu nama nama fi miidiyaa irraa hunda sin beeku hunda sin beeku warra uffata gurguru malee hin beeku. Garuu akkan argetti hawwiin kun doktora isin jettan ani oduma isin osoo itti fayyadameen argin warri doktorummaa kennitaniif ani kunoo kan jiru jiddaas isii biran jira jiddan jira bara mushaawara ergeetin irraa bite an as jiddan jira dawaa isitti fayyadamee bite maallaqa kiyya baase wayis birriin kiyya naan hafe wayisii jijjiirate naan jijjiirre wayi telefoonaan kaastu kijiba bara asii gisee miidiyaarra dhufte hin taane taanaan kan nama fayyisu rabbuma isiniif jijjiirra achirraa gadi buunan hawwiin eessa telefoonni eessa sumarraa on kaastu biizinasa so ani riyaalee 400 mushaawara almuhim walumaa galatti riyaala 700 fixeen jira aayidi damooza jee takkaayyuu miti so sitti waan guddaa fakkaachuu dandeessi qalbii namatti miccatu ani nama qalbii natti miccatu jaalladhu beeka dhugaa rabbi jaalladhu nama qalbii namatti miccatu innaa isin doktora maali tun yaa akhi si'uyyuu doktor si barbaachisa ishee ati doktora maali wallaahi si'uyyuu doktor si barbaachisa ishee ani nama akka hawwii argaaf an nama sin jibbu garuu rabbi si haa qajeelchu.